Ji waraana bilisummaa Oromoodha. Wabboon kibba Oromiyaadha. Konya Gujiliixaa keessatti fuudhaan tarkaanfii furataa jiraachuu kan hime. Hooggantoota tarkaanfii ammaan tan furataa jiru kanaanis loltoota diinaa du'aa fi madoon adabuu cinaatti meeshaalee waraanaa hedduu waggaa boojii hidhamtoota maqaa isaatiin hidhamanis hedduu mana hidhaarraa gad lakkisuu ifa godhee jira. Kanarratti odeeffannoo qabna. Odeessa gama biraatiin lolli kaaba Oromiyaa uummata Oromoo walloo irratti gaggeeffamaa jirus humnoota xiinxalaa Amaaraatiin itti jabaatee kan fufee hoggaatu bilisummaan federaalaatiif gargaarsa. Kanaaf waraana Birgeedii Minilikii fi Injoo konkolaataa 30 ol Tigraay irraa gara wallootti fe'amaa jiraachuun dhageeffamaa jira. Kana wajjin wal qabsee wantoota manaanicha keessa ta'an irrattis odeeffannoo qabna. Gama biraatiin kibba Oromiyaadha. Godina Booranaa keessatti rakkoon hoongee jiru akka malee jabaateetti fufee jiraachuudhaa fi gara namoonni 1800 gargaarsa kan barbaadan ta'uun ifa ta'uun hiyyamaa kan jiruu fi haala hawaasni keenya Booranaa keessa jiru irrattis. Gootonni waraana bilisummaa Oromoodhaa wabboon doonii kibba Oromiyaadha tarkaanfii fudhataa jiruun mootummaa naannoo uummattoota kibba lixaa aanaa gadab keessatti tarkaanfii fudhateen diinota du'aa fi madoon adabuudhaan meeshaalee waraanaa hedduudhaas dhuunfata jiraachuu himaa jiram. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo wabboon zoonii kibbaa Konyaa Gujii lixaa weerara mooraa diinaa naannoo uummattoota kibba lixaa aanaa gadab magaalaa guddittii aanichaa gadab irratti ammajjii 25/2023 halkan keessaa sa'a 6:45 lola taasisee turuusaa beeksisa jiram. Weerara gootichi waraana bilisummaa Oromoo taasise kanaan diina isaa olii fi gad guyisuudhaan du'aa fi madoon adabuun mooraa cabsee qawwee AK-30 rasaasaa 3000 gumbii 10 fi piistoonii 9 irraa 10 galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Kana malees konkolaataa diinaa paatroolii 7 ibiddaan daaraa kan taasise wabboon qabeenya gareen bilisummaadhaa ittiin olii fi gad fiiguun uummata gidirsaa jiruu fi kanneen biraa hedduudhaas barbadeessee akka malee isaan baareessuu himama. Uummata nagayaa aanicha keessaa fi ilmaan Oromoo gabaa deemuun maqaa waraana bilisummaa Oromootiin qabamanii mana hidhaatti dararamaa turan ammoo namoota 153 gidiraa jalaa mana hidhaa keessaa bilisa baasuu kan hime gootichi waraana bilisummaa Oromoo naannichatti meeshaalee garaagaraatii fi loltoota hedduu humnoota kana irraa boojiidhaan injifannoo boonsaa galmeessa jiraachuu ajajni waraana bilisummaa Oromoo naannichaa ifatti beeksisa jiram. Odeessa biraatiin gareen bilisummaa waraana Birgeedii Minilik of Injoo konkolaataa 30 Tigraay irraa gara wallootti fe'aa jiraachuun dhagahamaa jira. Gareen faashistii bilisummaa olaantummaa xiinxalaa Amaaraa mirkaneessuudhaaf hojjechaa kan jiru hoggaatu lola qindaa'aa uummata Oromoo walloo irratti gaggeessu eegalee jabeessee itti fufuudhaan loltoota dabalataa uummata Oromoo irratti garasitti fe'aa jiraachuun dhagahamaa jira. Uummata Oromoo walloottii karaa cufuudhaan lola kan banee humni xiinxalaa Amaaraa gargaarsa bilisummaa federaalaatiin humni dabalataa waraanni konkolaataa 30 maqaa Birgeedii Minilikiin of moggaaseem guyyaa ammajjii 25 Tigraay irraa ka'uudhaan waldayaa fi magaalaa dasee qaxxaamuree garasitti imalaa turuunsaa dhagahamaa jiram. Humni kun guyyaa kaleessaa galgala bakka lolli itti gaggeeffamaa ture jillee dhumugaa akka ga'e kan dhagahamaa jiru hoggaatu. Humni finxaaleeyyii Amaaraa kun hanga halkan kaleessaatti magaalotaa fi baadiyyaa uummanni Oromoo keessa jiru barbadeessaa kan turan hoggaatu. Guyyaa irraan sanallee dhukaasa uummata irratti gaggeessaa jiran bittii fufanii banuudhaaf qophii gubbaa jiraachuu jiraattuu dubbataa jiraniin fedhii lafa babal'ifannaa isaanii guuttachuudhaaf gareen bilisummaa fayyadamanii hojjechaa kan jiran humnoonni kun duula waraana lolaa uummata Oromoo walloo irratti labsan ammaas itti fufanii kan jiraniin. Oduu biraatiin godina Booranaatti sababa hoongeetiin uummanni 1800 ol deeggarsa namoomaa akka barbaadan ifa ta'uun dhagahamaa jiram. Godina Booranaatti rakkoon hoongee erga dhalatee bubbulee kan jiru hoggaatu rakkoon kun hanga ammaatti qabeenya horsiisee bultootaa hedduu galaafachuudhaan lubbuu dhala namaatiis hedduu gaagee jiram. Rakkoo Oromoo Booranaa mudateef gargaarsi gaan dhabamuun yeroo ammaa uummanni Oromoo naannichaa rakkoo cimaadhaaf saaxilamee jiraachuun ifatti dhagahamaa kan jiru hoggaatu. Bulchaan godina Booranaa Obbo Jaarsoo Baruu hoongeedhaan walqabatee Oromoon Booranaa rakkoo jajjabduu keessa akka jiru yaada miidiyaaf qooda irratti gabaafamuun isaa mul'atee jira. Obbo Jaarsoo Baruu sababni hoongeen akka malee mudateef yeroo ibsan roobni silaa roobuu qabu walfaana yeroo 5 fi ganna 2 fi hagayya 3 walitti fufee caamee kan jiran hoggaatu. Kana malees hawaasni hoongeen dararamaa jiran uummanni beeylada hedduu dhabee jiram. Darbees oomisha qonnaa waan argatee hin qabu jechuudhaan rakkinni jiru tiranuu akka hammaataa ta'e hubachiisan. Dhimma babal'achuu hoongee godinaalee kibba Oromiyaa keessaan walqabatee miidiyaaleen hedduun qorannoo garaagaraa wabeeffachuun yeroo gabaasaa jiran kanatti hoongeen godina Booranaatti waggaa 40 fi isaa ol duratti dhaloota ammaa kana keessatti rakkoon akkasii mudatee hin beeku jechuudhaan himamaa jiram. Bara darbee kaasee uummata kana baraaruudhaaf tattaaffiin qaamolee gargaarsa adda addaa
raawwatama jiraachuun kan mul'atu waggaa ta'u, walumaa galatti godinichatti uummanni 1800 caalu rakkoo hongeef saaxilame gargaarsa eeggataa jiraachuu kan himan waggaa ta'u, haadholii fi daa'imman akkasumas manguddoonni akka malee tiraramaa jiraachuun ifatti dhaga'amaa jira. Hawaasni Oromoo naannichaa rakkoo hongee irra bubbulteen miidhaa fi gaagaa hamaa keessa jiraachuun yoomaa kan jiru waggaa ta'u, gargaarsa kallattilee adda addaan barbaadanis hanga ammaatti qaamni isaaniif dirmatee haala gahaadhaan isaan cinaa dhaabbatu jiru akka hin jirre kan isaan himataa jiran. Maqaan koo Milkiyaas Girmaan jedhama. Godinni koo Qellam Wallaggaa jedhama. Bakki inni tajaajila guddaa bakka Damdoolee bakka jedhamudha. Humna makalaakee addaati. Ayyee miseensa raayyaa ittisaatii yookaan immoo afaan amaariffaatiin makalaakiyaasa jedhaniidha. Ayyee ati gaa miseensa kana taatee leenjiidhaaf yoom deemte hammam tajaajilte achi keessatti? Leenjii gaafa itti galee bara 2014 gaajjilee ji'a sadii leenjinee baanee ji'a tokko hin hojjenne. Akkamittiin qabamte? Akkamittiin si qabanii gara leenjiitti si geessan? Fedhii keetimmoo humnaan naannoodha si qaban moo maali? Otuun barumsa mana barumsaatumaan barachuu dhaqu karaatti naqamanii humnaan gidduu humnaan naqe. Maal gootu isiniin jedhan gaafa gara leenjiitti isin geessan? Eessa isin tursiisanii isin deemsanii maal gootu immoo isiniin jedhan? Godina keessa nu tursiisanii raawwatanii garuma leenjiitti meedikaalii naannoo hundaasisan leenjiitti nu erga. Ati umriin kee meeqa? 18. Ayyee egaa akkasittiin gaafa ilaalamtu daa'ima fakkaata. Namni tokko immoo egaa ga'eessa ta'eeti gara raayyaatti sa'iin faayaraatti dabalamuu kan qabu jedha. Ati daa'imummaa kanaan akkamiin gara kanatti dabalamuu dandeesse? Isaanoo ati daa'ima gali siin hin jenne? Lakkinaan jenne ga'eessa naan jedhan nama naa gadii faa jiran immoo waggaa 14 fa'aa nama waggaa 15 faa jiraachi keessa. Eessatti leenjite? Zuuhaayi bulbulaa. Ergasii garamitti bobbaate jechuun dirqama fudhatanii eessa deemtan ergaa leenjitee xumurte booda? Dambidoolloo madhafne dirqama. Gaafa dhuftan kana akkamiin dhuftan? Yeroo dhagaamutti harka duwwaa dhuftan jedhama. Sanumaan wal qabatee iyyuu immoo erga gara magaalaa Dambidoolloo qubattaniis meeshaa keessaa filanii kennuu kaan harka duwwaadha jedhama. Kun hagam dhugaadha? Gaafa nuyi sirna leenjicha keessaa baanee gara sitti dhufnee hundu keenya harka duwwaadha. Dhufnee immoo kan keessatti immoo nama fiffilanii kilaashii lallaatan. Sababni isaa maali? Maaliif namoota muraasaaf meeshaa laatanii kaan immoo akkan harka duwwaa deemu maaliif taasisa? Rakkina meeshaa qabnaa rakkina namaa hin qabnu jedhama. Kanaafuu namni yoo harka duwwaa deemee du'es dhimma irraa hin qabnudha? Dhimma irraa hin qabnu meeshaa keenyatti malee dhama namatti dhimma hin qabnu rakkina namaa hin qabnu. Akkam haalachi keessaa gaa atillee reefumatti dabalamtee bobbaa muraasa gooteetta? Isuma keessa turte akkamittiin hubatte? Olaantummaan eenyutu jira? Ilmaan Oromoo moo ilmaan saboota kan biraatu ilaalchaan olaanaadha? Ilmaan saboota kan biraatu ilaalcha isaanii olaanaa qaba malee ilaalcha keenya ammanu. Yoo na achuma keessatti yoo Oromoo taate Oromoo wajjin haasofte ati shaneedha namnis hin jedhanii haasofu waan baay'ee haasofu. Egaa qaamni isaan shaneedha jedhan egaa agammaatti kan an shaneedha jedhee of maqaa waamee hin jiru. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo naannooti duraan turte socho'aa akka ture egaa naannoon Damdoolloo beekamaadha. Garuu erga leenjitee fi yeroo leenjii irra turte waraanni bilisummaa Oromoo maal nama godha? Seenaa akkamii yookiin immoo maqaa akkamitti kennanii dubbatu? Nama qalaa nama saamu namni jireenya haasofu nama fa'aa buqqisaa. Haa ta'u akkamittiin hubatte kun dhugaadha? Dhugaamti akkan dhufeetti gaafa nachi bee dhufee waan addaan arge. Kabajisaa namaaf qabaniyyuu adda. Naamsi isaaniis baay'ee namatti fala. Egaa sirnicha humnaan qabamtee deemtee akka meeshaadhaan waraanummaadhaan tajaajiltuudha kan itti leenjii fudhatte. Yeroo erga leenjitee booda kaate leenjiidhaa baatee booda maaltu si kakaase mooraa sana keessaa bahuudhaaf wanti kaka'umsa sitti godhe? Jalqabuma isaatii kaasee dirqamaan naqe. Fedha kootiin malee jira. Gaafa nachuma keessa tureyyuu sabaan ol qoqqooduu jira. Ati yoo Oromoo taate kilaashii fudhattee olii gadi deemuu dandeessu. Yoo barbaacha siirachisaa yoo barbaade immoo sirkaa fufuusuu funaan. Kanaaf. Mooraa sana keessaa maal qabatte gara waraana bilisummaa Oromoo dhufte? Kilaashii. Egaa waraana bilisummaa Oromoo bira dhufteetta duras hubannoo akka qabdu kaasteetta? Wanti immoo mootummaan kun jechaa jirus soba akka ta'e kaasaa turte. Maal argite akka waliigalaatti simannaan jiru waa'ee waraana bilisummaa Oromoo kana irratti maal jette erga dhuftee argites? Akka ni achi bee'een tureeti argeetti baay'ee namatti tola. Kabaji isaan qaban yoo adda namaaf. Akka keettati uummanni Oromoo haala amma jiruun bilisummaa jala jira jechuu dandeenya? Osoo murni bilisiginnaa yookaan mootummaan bilisiginnaa aangoo irra jiru uummanni keenya bilisoomeera jechuu dandeenya? Hin dandeenye. Kanaaf maal gochuutu jira irra jira Oromoodhaaf? Oromoonni hundumtu akka qabsaa'anitu irra jiraata.
kabajamtoota hordoftoota keenya oduu nusaa tanaaf qabannee dhufne hanganuma waan ta'eef hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa jecha oduu fi sagantaa itti aanuun hanga deebinee wal agarrutti yeroo gaarii qabna.